kullanii fayyaantu gosoota hangaatu sumaaf wareegame akkamittiin dagatte yaadachee Oromiyaa maaliif galata dhabde abdi qopheen akkamsiiftee Abubakar Muusaa yoo Ibrahim Baadiyyaa Gaaddisa Abdullaahi yoo Ayyuub Abubakar faan Almaas Tafarraa faan sumarratti rakkanne galata dhaban isaan karaan koos kan isaaniiti abdiin kutadhu koodee koo yoon kana siin goone nan dhalchine baanko saba koo Oromoo fi biyya koo Oromiyaaf lubbuu too wareegee anuuf kenne biyyaaf biyya tiyya dhabee jiraachuudhaan manna du'ee biyyee tiyya boqochuudhaaf wayya jedhee garaa muratee falmatee gootonni koo falmata abbaa kiyyaanaaf gumaachite foon koo bilisummaa sabaaf lubbuu gumaachanii biyya isaaniif jecha kan biyyee ta'an yaadadhee nadhaa'e garaa koo muradhee tanaafin sodaa dhabee biyya koo falmadhe siifi wareegama siif kenne lubbuu koo yoon kana siin goone nan dhalchine baanko dhiiga warra Wallaggaan harkaaf miila dhiqattee lafee warra Gujiitiin ilkaan kan kee rigatte cinaacha Arsiif Baaleen deeboo kan kee horfite warra Harargeef Amboo baaf gala dhoorkite daangaa Walloof Karrayyuu ganda soddaa kee firtee haqa qeerroof qadee qarxan gootee cabsite dogongora yoo seete gocha jaallawwan keenya dhugaan silaa hin turtu suutuma irra geenya daangaa Wallaggaa Harargee Oromoo dabsitee qe'ee warra keenyatti ixaana nu waarsite ixaana warra Goojjaam qe'eetti nu aarsitu duunee dhabamna malee nafxanyaan nu bulchitu hin falmachiisa qomoo koo gooticha koo yooniin kana siin goone annan dhalchine baanko waggaa 100 guutuu abdiidhumaan teenye ammallee hin tiranna lafa yaanne hin geenye jireenyi gabrummaa kan nuuf carraate utuma nu qoqoroo addanaan nu ga'e isheen baranaa immoo kan durii waladha qe'een lammiitii yaabochaa fi gadda garuu harkaan laannu kaayyootti ciccina afaan nu qabanuuf funyaaniin iyyina dhibbuudha harkaa qabna ishee dhiiga jaallan koo yooniin kana siin goone annan dhalchine baanko otooni bakka jiru na dhiiga madaa dubbate otooni warri nuuf wareegame ol jedhee nu millate otoo silaa taatee ibsaa dagaa qabrii keessaa ol ba'ee osoo yaadataa barisoo gista akka nutti taasise otoo saartuu magarsaa ol kaatee nu agarte otoo juukii bareentoo xiqquma nuuf dubbatte otoo laggasaa waggee ol ka'ee nu millate otoo hambisaa soolee har'a nutti dubbate maal jennee itti haasofna mee afaan qabnaa lammii har'allee hin bilisoomne qabsoon kalee irratti kufan har'allee nuuf milkoofne jaallawwan kalee kufan qabsoo sabaatiif jecha nuuf hin wareegamneere imaanaa nama guddaa hirbuu baannee rafnaare qabsoo sabaatiif jettee yaa isa biyyee taate yaa isa baddaaf gammoojjitti reenfaallaatiin nyaatte yaa isa awwaalcha dhabdee waraabessi nyaatte biyya keef kaatee kuftee nuuf jecha aarsaa taate waan isin jedhuun qabu lubbuun kee haa jannatu rabbiin koo danda'aadha jannata si haa galfatu bakka kee dhaladheera jira hirbuu kee baatuuf qawwees taatu baasee dhiiga si nyaatu dhaloonni qabsoo sabaa baattanii jooraa jettan dhaamsan isiniif qaba akkanarraa fudhattan qabsoodhaaf galaa tarree akka abbaa keessanii kabajni giddiin dhufa yoo diina ajjeeftan hidhadhu qawwee kee akka gootota darbe gootota meeqa dhabne baranaaf bara darbe waada sangalmaan geenye hirbuun hin taatu erbe otoo diina kee laboomne dirree irratti kufnaare imaanaa nama guddaa hedduu baannee rafnaare deemsi koo dhaabbiin qabu numan deema ammallee kaayyoon koo galman geenye taa'uudhaaf nan si gaale imaanaa baannee hirbuu jaallan kalee kufanii ati eenyu siin jedhan falmiinaan jedhanu wanti kalee dubbanne waa'ee bilisummaati har'a nuuf garagaltan bilisummaa dhiisaati anilleen deemsan dhaabu jedheen garaa muradhee akka ilma namaatti lammu yoomin taa'ee boqadhe jireenyaan gara doomnee carraadhaan dhabaa taanee otoo qabeenya qabnuu ciifnee biraa agabne bilisummaa barbaachaaf eegalee deemsan dhaabu yoonuun kufees nagayaatti deemsi koo dhaabbiin qabu akka ilma namaatti jiraachuu osoon fadhuu lammiitoof jedheen dide waan hin argachuuf jedhu kaleessa warri keenya qabsoodhaaf galee tarree mootummoo wal baqannee gamaaf gamana gorree qabsoon afeerraan qabdu simannaaniidhaaf du'a akkamumattiin deemee garree laggeen hin bu'a utuman beela qabu garaa kiyya hidhadhee utuman dhuguu fedhu kokkee qo'achuufiidhaan jiifadhe imaltuu karaa ta'e utuman waa barbaadu aduun baate nan lixxe utuman waa yaadu